Barumsa keenya irraan immoo kan ilaallu akkuma argitanii jechoota sagalee hudhaa qaban ni ilaalla jechuudha. Sagalee hudhaa maal akka ta'e har'a adda baastanii sirriitti ilaaltu. Sagalee hudhaa akkamitti dubbisuu dandeenya? Akkamitti immoo barreessuu dandeenya? Hudhaa kan qabanii kan jedhu sirriitti ilaaltu jechuudha. Kanaaf sagalee hudhaa immoo akkamitti uumamuu danda'u kan jedhu sirriitti barumsa keenya ilaaltu jechuudha. Kanaaf maatiiwwan Yeella Akaadaamii kanaan maadhumaatti hordofuu dandeessu. Chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana sabiskiraayibii gochuudhaan maatii chaanalii kanaa ta'uun barumsoota adda addaa argachuu dandeessu. Yookaan immoo karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Herreegaa, Ingiliffaa sirriitti barachuu barbaadan bilbilli viidiyoo kanarra argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan sooshaal miidiyaa isinii fayyadamtaniin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii haalli isinii mijachuun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti ni darbina jechuudha. Akkuma argitanii har'a kan ilaallu sagalee hudhaa kan qabanii ilaalla jechuudha. Kanaaf sagalee hudhaa maalidha? Afaan Oromoo keessatti kan jedhu ilaalla. Hudhaa jechuun jalqaba irratti kan adda baasuu qabdanii hudhaa yeroo jedhamu mallattoon kun hudhaa jedhamti. Isheen kuni hudhaa sagalee hudhaa kan qabdu sagalee mallattoo ishee kana ishee argitanii ishee tuqaa fakkaattu gubbaa irratti jirtu qubee gidduutti seentee jirtuun kuni maal jedhamti? Hudhaa jedhamti. Jechoonni ishee kana qaban immoo maal jedhamu? Sagalee hudhaa jechuudha. Sagalee hudhaa qaban jedhama. Kanaaf maalidha? Mallattoon kun maaliif dhufte? Yoo mallattoo kana argine immoo akkamitti dubbisna kan jedhu sirriitti haaraa kan shaakallu ta'a jechuudha. Kanaaf mallattoo kun kan fayyadamnu yeroo baay'ee bakka dubbifamaa yookiin immoo ramaddii dubbifamaa qubee dubbifamaa keessatti jirti akka dubbifamaa ilaalti. Maaliif kan fayyadamnu akkuma isaanii yoo dubbifamuu baatte illee ramaddii ishee eenyu qixxeedha? Qubee dubbifamaa wajjinii ramadamti jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baasuu ni danda'u qabdu. Kanaaf bakka isheen jirtutti sagaleen nun dubbisnu sagalee yookiin immoo sagaleen sombaa keenya keessaa ba'aa jiru yookiin immoo itti dubbisaa jirru bakka isheen jirtutti ni liqimfama yookiin immoo ni dhaabbata yookiin ni hudhama jechuudha. Maaliif amma akkatti dubbisnu yeroo shaakallu ni ilaaltu jechuudha sirriitti. Kanaaf hudhaa jechuun yeroo sanaan liqimfama jechuudha. Yookiin immoo bakkuma isheen jirtutti battaluma sanatti sagaleen keenya maal ta'a? Ni dhaabbata. Achi booddee hudhaa qubee hudhaa booda jiru deebisnee sagalee haaraadhaan dubbisna jechuudha. Sagalee haaraadhaan dubbisna jechuudha. Kana sirriitti adda baasuu qabdu. Kanaaf amma kan ilaallu tooraan ilaalla. Jalqabaatti akkamitti uumuu danda'udha. Amma qubeen yookiin immoo isheen hudhaan mallattoon sun maal ta'a? Afaan Oromoo keessatti qubeen dubbifamaa yookiin immoo qubeen dubbachistu. Qubeen dubbachistu sadii wal duukaa dhufuu hin danda'an yookiin immoo walitti aananii dhufuu hin danda'an. Lama dhufuu danda'a, tokko dhufuu danda'a. Garuu sadii ta'ee dhufuu hin danda'u. Kanaaf yeroo sadii dhufuu danda'u gidduutti maal seenuu danda'a? Hudhaa seenuu danda'a. Yeroo sana akka bakka sagalee sanatti sagaleen ni hudhama. Bakka isheen jirti sagaleen ni hudhama jechuudha. Kanaaf amma tokko tokkoon shaakalaa deemna. Kanaaf inni kaan biraa immoo lammaffaarratti kan ilaallu maal ta'uu danda'a? Sagaleen sun yookiin immoo qubee dubbachistu garaa gidduutti dhufuu danda'a. Akkuma argitanii akkanaatti dhufuu danda'a. Qubee dubbachistu gosa garaa gidduutti dhufuu danda'a. Inni biraan yoo dhufuu danda'a? Qubee dubbifamaa fi dubbachistu biraas dhufuu danda'a. Qubee dubbifamaa fi dubbachistu gidduuttis dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf yeroo sadansaa gidduutti yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa kan jedhu tokko ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii jalqaba irratti asii ga jenna. Sagalee gabaabaa jirti. Shanatti qofaatti dubbisa. Ishee hudhaa boodee jirtu qofaatti dubbisudha. Amma sirriitti bartanitti kan qabachuu qabdanii ishee hudhaa booda jirtu sagalee tokkoon dubbistu. Ishee hudhaa boodee jiru immoo sagalee biraadhaan dubbistu. Yeroo sana isinii salphataa dubbisuuf jechuudha. Kanaaf asii ga jettu asitti. Sagalee gabaabaa ga jenna. Asii immoo a sagalee dheeraa a. Kanaaf ga a. Ga'aa jenna jechuudha. Walitti ga'aa jenna. Asitti immoo yeroo dhufnu asii sagalee gabaabaa ka. Asii a sagalee maali? Gabaabaadha. Ka
asii a walitti ka'a jenna jechuudha. Ka'a jennee kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf asis hudhaa dura kan jiranii qofaatti hudhaa booda kan jiratti qofaatti dubbisnee achi walitti fidna jechuudha. Kanaaf isheen kun iidha. Qubee guddaa iidha. Iida jenna. Iida jenna sagalee keenya asitti dhaabbata. Iidaa asimmoo ama. Kani iidaa ama walitti jechuudha. Iida ama ta'a jechuudha. Iida ama jenna jechuudha. Asiyoo yeroo asitti deebinu sa jira asitti asimmoo a jira. Kanaaf sa jira a jira. Amma utuu akkasumaan dubbisnee saa jenna. Hudhaatu dhisneeti saa jennee maa dubbisna turre. Garuu hudhaan jirti waan ta'eef shakanaa qofaatti dubbisna. Kanaaf sa achi a. Sa'a. Tani sa'a. Hiika addaa nu kenna jechuudha. Sa'a jennee dubbisna. Asitti immoo yeroo deebinu sa ammas asimmoo a achi ti dabalamtee jirti. Sa'a ti walitti sa'aatii jenna jechuudha. Sa'aatii asiyoo ta jennasti ta sagalee gabaabaa hudhaa booddee immoo a tokko qabna a jenna. Ta asii a ta'a jenna jechuudha. Ta'a jenna. Asii yoo dhufne asimmoo ce asii ce asii asitti immoo fi maal gidduu dhufe fi gidduutti yeroo dhufe jechuudha. Asii jalqaba irratti a gidduu turemi. Asii immoo fi gidduutti hudhaan yeroo dhufuudha. Asii kanaaf shakanaa ce jenna. Asii immoo ce sini walitti ce'ee jenna jechuudha. Ce'ee. Asiyoo qaan namni qubeen kun qaadha. Kanaaf dubbachistuun eedha. Kanaaf qee jenna. Qee jenna. Asii jenna jechuudha. Qe'ee jenna jechuudha. Asii immoo ree. Asii kanaaf walitti re'ee jenna. Re'ee. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Taane immoo o fi o gidduutti dubbachistu o gidduutti yeroo dhufu kanaaf asii bo jenna sagalee gabaabaa bo asii immoo o jirti qofaatti bo o walitti bo'oo jenna jechuudha. Bo'oo asii yeroo asitti dhufnu moo jirti. Kanaaf moo jenna. Asii o jenna. Moo o kanaaf mo'oo jenna walitti mo'oo. Asitti moo roo jenna mire roo qofaatti dubbisna. Asii o jira. Asitti immoo ro'oo jennee dubbisna jechuudha. Asitti yeroo deebinu asitti immoo qubee dubbachistu u gidduutti dhufuu danda'a. Kanaaf bu asii jirti bu. Asii immoo bu'uu ta'a jechuudha. Bu'uu. Asii immoo duun jirti. Du asii walitti du'uu jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu bu asii bu'uura jenna jechuudha. Bu'uuraa jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisuu dandeenya. Warri kun amma dubbachistuu lama gidduutti yookiin immoo dubbachistuu wal fakkaataa gidduutti yeroo hudhaan dhuftudha. Amma kan shaakalaa jiru hudhaan akkamitti dubbifamuu dandeenyadha. Kanaaf as keessatti garuu kan hubachuu qabdanii akka kanatti dubbisna taanaan booddees wanta dubbannu yookiin wanta sammuu keenya keessa yaadnu sana gara barreeffamaatti jijjiiruu fi akkamitti fayyadamuu qabna kan jedhu sammuu keessanitti dhufuu qaba jechuudha. Kun shaakalli barreeffama keessatti dhufa jechuudha. Kanaaf isa kana shaakaluu fi jalqabaa kaasanii waan tokko kana afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa kana barachuu barbaaddan immoo viidiyoo kanarra jiruun sirriitti barachuu dandeessu.
isiniin jechuun barbaada jechuudha. Okay. Inni kan biraa immoo as ilaalu kan itti aanee ilaallu maalidha? Maaltu jira? Qubee dubbachistuu garaagaraa gidduutti dhufuu danda'a. Maali? Hudha. Hudhaan akkasii dhufuu danda'a. Kanaaf asii aadhaa aafi gidduutti asitti yeroo dhufu ammas kanas isa hudhaa dura qofaatti isa hudhaa booda jirtu immoo qofaatti dubbisuudha jechuudha. Humna haaraa hin qabu. Kanaaf asii daa jenna. Daa ii jirti miti hudhaa booddee iima. Iima. Kanaaf daa'ima. Daa'ima. Daa'ima jennee dubbisna. Asii immoo ga jirti. Ga asii u jenna qofaatti. Umsa. Umsa. Ga umsa. Ga umsa jennee dubbisna jechuudha. Asii ta. Asii ta jirti. Asii e. Ta achi e. Kanaaf walitti ta'e. Ta'ee. Ta'ee taa jechuudha. Okay. Asitti immoo deebinu. E fi u gidduutti dhuftee jirti hudhaan. Kanaaf cee qofaatti dubbisna. Cee achi umsa. Cee asii umsa. Walitti cee umsa. Cee umsa jenna jechuudha. Asitti immoo yeroo deebinu fee. Fee achi insa. Insa. Kanaaf fe'insa. Fe'insa jenna jechuudha. Asitti immoo fee. Achi fe'umsa. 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 Kanaan shaakaluu dandeenya. Itti aanee kan jiru asii ii fi a gidduutti maal ta'uu danda'a? Dhufuu danda'a. Ii fi a gidduutti. Kanaaf ji jirti asitti. Ji asii a. Ji a. Ji a ta'a jechuudha. Asii ii fi a gidduu ammas mi. Asii a. Kanaaf mi achi a mi a. Mi a walitti. Okay. Asitti yeroo deebinu siin jirti. Yaa si. Achi qofaatti aan jirti. Kanaaf asii si. Asii immoo a walitti si a. Si a jenna jechuudha. Okay. Asitti adeeminu. Asii foo. Foo. Kanaaf asii u. Foo asii u walitti foo u. Foo u ta'a jechuudha. Asii immoo oodha. O achi a. Argitanii? O a. Warri kun lamaan isaaniiyyuu sagalee dubbachistuudha. Qofaatti garuu sagalee mataa isaanii danda'anii dubbifamuu danda'u waan ta'eef o achi a. O a. O a ta'a jechuudha. Asii itti yeroo deebinu o fi a gidduu dhuftee jirti. Kanaaf too jenna. Too asii a chuu. Asii too a chuu walitti to'achuu jenna. To'achuu. Asitti u fi i'dha. Kanaaf bu achi i jirti. Kanaaf bu asii i bu i bu'i. Bu'i ta'a jechuudha. Asii immoo u fi a gidduu dhuftee jirti. Kanaaf du jenna kan. Du asii a. Du a. Du'a jenna jechuudha. Asii qu jirti. Qu asii a chu. Walitti qu a chu. Qo'achuu. Qo'achuu jenne haala kanaan dubbisuu danda'ama jechuudha. Okay. Seera itti aanee jiru ilaallu. Seera itti aanee jiru immoo kan jiru akkamidha? Qubeen irra buuta. Yookiin immoo qubeen hudhaa yookiin immoo hudhaan dubbifamaa fi dubbachistuu gidduutti yeroo dhuftu. Dubbifamaa fi dubbachistuu gidduu immoo yeroo dhuftu akkamitti dubbifamuu danda'a? Asii akkuma argitanii dubbifamaadha. Taanee dubbachistuu. Dubbifamaa dubbachistuu. Dubbifamaa dubbachistuu. Akkas deematee hundumaatu dubbifamaa fi dubbachistuu gidduutti yeroo dhufu akkamitti dubbisuu ni dandeenya. Okay. Asitti ilaalu. Kanaaf sirriitti hordofa. Bal jenna asitti argitanii. Bal. Qubee dubbifamaa sana akka qubee irra butaatti dubbisna argitanii. Itti aanee l jedhee dhaabbata. Y jedhee dhaabbata. L. Kanaaf bal jenna. Bal achi a. Argitanii. Bal a. Walitti bal a. Bal a jenna jechuudha. Asitti immoo
qal jenna. Qal achi a qal a jechuu dandeenya. Asii fal argitanii fal a na fal a na walitti fal aana taa jechuudha. Taaniyo baay'ee achi baay'ee jenna. Baay'ee asitti immoo mannee jechuu dandeenya. Iddoo kanatti man'ee kun baduu qabdi. Naa tokko baduu qabdi. Yoo naan jiraatte garuu akkuma jirutti hudhaa malee dubbifamuu danda'a. Man'ee. Kan biraa fee jira asii fe'umsa jechuudha. Achi yoo bal jenna asitis bal'ina asii cal jenna cal'iisuu asii immoo hir'ina maaliif raa fi ii gidduu miti hir jennee dhaabannaa achi hir'ina ta'a. Asii immoo bal jennee dhaabannaa jalqabaa duraa maaliif hudhaa duraa kan jiru dubbisna waan ta'eef bal achi bal'oo jenna. Asii immoo kal'oo jenna. Kal'oo. Itti aanee kan jiru asii qal jenna achi qal'oo jenna. Kanaaf asirratti garuu wanta hubachuu qabdan inni tokko inni guddaan maal isinitti fakkaata? Asii hudhaan jirami dubbachiistuu fi dubbifama gidduutti hudhaan galee akkanatti dubbisnu yoo barbaachisaa ta'e karaa lammaffaan filannoo biraa jira. Dirqama akkanatti barreessuun nurraan eegamu. Garuu maal gochuu dandeenya? Hudhaa kana dhiisuudhaan bakka hudhaa kana qubee kana maal gochuudhaan dachaa gochuudhaan jabeessuudhaan dubbisuu danda'ama. Fakkeenyaaf laa kana maal gochuu dandeenya? Isinitti fakkaate. Laa kana maal gochuu dandeenya? Lama gochuudhaan bal'aa. Laa kana jabeessuu dandeenya. Kanaaf qallaa jechuu dandeenya. Fallaana maal gochuudhaan? Jabeessuudhaan laa kana bakka hudhaa kana qubee dubbifama kana lama gochuun fallaana jabeessuudhaan. Baay'ee mannee jechuudhaan. Asii bal'inaa calliisuu hirriinaa balloo kalloo qalloo jechuudhaan jabeessuudhaanis hudhaa hambisuudhaan bakka hudhaa kanaa qubee dubbachistuu ishee hudhaa biraa jirtu lama gochuudhaan qubee dubbifama hudhaa lama gochuudhaan jabeessuudhaan dubbisuun danda'ama jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubee hudhaa dubbifamuu danda'ama. Kanaaf qubee hudhaa jechuun sagaloota afaan Oromoo keessaa isa tokko sirriitti kan beekamuu qabu sirriitti adda baasuu qabatanii waan ta'eef viidiyoo kanas deddeebitanii akka ammas ni galutti ilaaluu danda'u qabdu. Kan biraan immoo namoonni karaa keessoon jalqabaa kaastanii abaacaadhaa ta'uu danda'a, haahuu ta'uu danda'a, ABCD ta'uu danda'a, afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsoota biroos barachuu barbaannaan karaa bilbila viidiyoo kana irratti argamuun barbaadan imo irratti, WhatsApp irratti, barbaadan Telegram irratti isin waan fayyadamtaniin nu qunnamuun bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Sa'aatii isin mijatuun yoo ijoollees qabaattanii yoo isinis namoota guddoos haala tokkonis karaa biraanis barachuu hin dandeenye karaa salphaan yeroo gabaabaa keessatti dubbisuu barreessuun sirriitti shaakaluu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'a kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.